odefano waitawa OMN YouTube irratti hordofuuf subscribe godha. Akkasumas fuula Facebookii Oromia Media Network kan verified ta'e like fi follow gochuun OMN hordofuu dandeessu. Twitter irrattis @Oromia Media dan OMN argattu. Odefano waitawa fi qulqullu OMN irratti hordofa. OMN ijaafi gurra ummata. Hawasa Oromo America kutabulchinsa Ohio fi nannawa ishe jiraatan maraaf. Hawasni Oromo Ohio sadaasa 18 bara 2023 sadiware booda sa'aatii 2 irra jalqabuun sagantaa tumsa OMN qopheessanii sineegaa jiru. OMN media ummataati waliintaane media keenya haa tumsinuu jedhu koreen qindeessituu saganticham. Keessummoonni sagantaa kana irratti argaman daayirektara olaanaa OMN Dajanee Guutamaa, Dr. Bayaan Asoobaa, durataa Hawasa Oromo Kentucky Obbo Aman Eda, Obbo Fikru Lamuu fi Aadde Amina Mahammadi. Hawasni Oromo magaalota Ohio, Kentucky fi Michigan jiraatan martuutumsa miidiyaa ummataa OMN irratti hirmaachuun aantummaa keessan akka agarsiiftan yoo jennu kabajaa fi jaalala guddaa waliini jedhu koreen qindeessituu sagantaa tumsa OMN. Teessoon 165 Fairway Boulevard Columbus. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanaan koree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. OMN utubuun Oromummaa utubuudha. Koree qindeessituu sagantichaa Ohio America. Sadan suudhaaf inni gamaa jirti. Of qopheessi yeroo Duga gara tetni kan hordofa jirtan akkam jirtu dawwata Oromia Media Network duga gababu guyya kanaf qabanne sinittima odu ke sinittimu ani yasinasani nanno Benshangul Gumuz magala asosatti ayyan recha bifa ho'ata in kabajama jira rechi malka asosa ebba abba malka fi abboti gadatin ergasa qame boda bifa ho'ata in ganam harra kabajama jira sirna kabaja recha malka asosa kana irratti kan argaman gumina abboti gada oromo erga dabarsanin rechi malatto tokuma jalala fi obbolumati jedan hawasini oromo bakka jiru hundatti aada hammattumma oromo fi duuda walin jirenya hawasumma fi saba fi sablamota kannen biro walin qabu cimse akka itti fufus daba mera kayon ummata wallagga bela warana fi dukuban fitu motumma bilsigina kayo ga fi bilisumma walabumma fi enyumma ummani oromo wallagga ga fata ture ukam suti jenan hayonni Ayyuni seenaa fi siyaasaa qophii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii dhimma uummata wallaggaa irratti mata duree balaa rifaasaa Oromiyaa lixa mudatee falli maali jedhuun qopheesse irratti kan hirmaatan Dr. Bayaan Asoobaa fi Profeesar Isqeel Gabbisaa kun tarsiimoo uummata wallaggaa ittiin cabsanidha jedhan. Dr. Bayaan Asoobaa waraana beelaa fi dhukkubni uummata wallaggaa fixaa jiru sagantaa waraana mootummaan uummata ittiin cabsaa jirudha jechuun duulli taasifamaa jiru duula qurxummii qabuuf galaana gogsuuti jedhan. Professor Isqeel Gabbisaa duulli uummata wallaggaa dabalatee uummata Oromoo irratti gama waraana beelaa fi dhukkubaatiin baname duula sabboonummaa fi qabsoo sabboonummaa Oromoo dhabamsiisuuf banamedha jedhan. Duuti beellii fi waraanni har'a uummata wallaggaa irratti gadi fageenyaan adeemsifamaa jiru duula Oromoo cabsuu akka ta'e qondaalli duraanii kaafaa Obbo Baqqalaa Garbaa himan. Sagantaa OMN balaa rifaasisaa Oromiyaa falli maali jedhuun qopheesse irratti kan hirmaatan Obbo Baqqalaa Garbaa sirna amma biyya bulchaa jiru kun uummanni Oromiyaa lixaa kun baduu qaba jedhee sirna amanuudha jedhan. Mootummaan amma biyya bulchaa jiru kun jibba Oromoo wallaggaa irratti har'a godhate boru naannolee biroo guutuu akka dhaqqabus dubbataniiru. Isa har'a diina godhate boru immoo fira godhata isa har'a abaaru boru ni eebbisa waan ta'eef Oromoonni naannoo biroo gochi kun na bira hin gafu jedhanii calisanii ilaaluun sirri miti jechuun daamaniiru. Waraana beelaa fi dhukkubni har'a uummata wallaggaa hubaa jiru boru balbala nama hundaa kan dhaqqabu ta'uu eeruun har'uma waliif haa birmannu jedhanii jiru.
ولدا والغرغر سوبي مچا ديغر سي امتا بلا فيدي ببسان دوما جرانيف تاسف ما جرو جباتت يفنون اتي ففمو اككبو هو غنا ولدايچا دكتور اسياس جورجس وامچا تاسنيرو دكتور اسياس وامچا كانا كان تاسنيف كانا كان جدن بلالي تورميا فلي مالي متدوري جدون اونكلوليسا ديغدمي تكوكم لما ديغدمي سادي سغنتا مري حيوتا ويمنين قبي سيتور ايرتي قرشي قبدون والدا وبي مچا عد لبو غوبانا عدتي حالولين هرمانا نورا ايگم غوچو رتي جباني اتي ديمون درقاما حالوما نورا ايگم باوك امنا جتي والدا وبي مچا كانان دروان كوسا كيسا قبرا قرشي مليون افورين نياتا في قرشة بتون دي گرسة تاسيسو ايگلو كان حيمن اماس قرشي مليون تو كوفي ولكا ارغون امتاقا قبسي ساجراچو حيمن والدا يچدا بلئد لدنيا غرغاران ولين حججچوف غافة چاجراچو هوگنا والدا چا دكتور اسياس جورجس حيمني رو والدان امن توتا اورمو فيم فيني امتا انا بيغي قندالا في قدامي تي وير ربو صافي بيلاندر رماني في دي غرساتا سن والدا مكان يسوس ايثيوبيا تي والدان امن توتا اورمو فيم فيني انا بيغي قدامي في قندالا تي امتا وير ربو سا ورانا في بلا بيلا تي ميدما جرانيف داكو ميدان كنت حالا ديبشن كان قرشي مليون سديتو قالمت تلما مبوتا سن والدا مكان يسوس دي غرسا كان كان سينودوسي بيغي قدامي تي غيستوتا لوبا الياس اندور فمانيتي كناني اكجران ابسنيرو بريزيدانتي سينودوسي بيغي قدامي لومني الياس ارغا دبرسنين بيكي صافي بي على كانجراتن والدون كريستانا اكم والدا امنتوتا اورمو فين فينينو فدرمتتي اسنس سبكانا فا اكدرمتن اسنغاف نجهچون دامنيرو غودينا ارسيليتا انا دا باتي همنوني موتما بلزغنا امتا هيدا تورانا بلسوما اورما ولين قبدو جچون هيدا في ريباجراچو ايتيفوفي انا دا باغندا حقو كاراتي امتا نغيا حريرو ورانا بلسوما اورما ولين قبدو اسينتونيا تشيسي اوباسا جچون درراجراچو مدين ويمن غدسرا هيمن وياكلي سابولچا غندا حقو كارا دبلتي نموت هدو هيدو مدين اورميا ميديا نتورك اجرا هيمنيروم نموتا تبا كان آنا دابا غند حق اوكي ستي مقاورانا بلسو ما ارمو سورتون هيد امن بلچا غند چاو مر حجي حجي درگا عبدالكريم قاسوري درگا گو نصرو قمبوسا سراج آدم آدم عبدالله اسماعيل محمدي في كنن برو هدون اكجران مدين ارميا ميديا نترك ايرانيروم تولي داواتو ارميا ميديا نترك ادوغا غبابو گويا خناف قابن نيگو لبيت تنجرا ادوكي ندلتين هنگولت ديبنوتي ترتي غاري قبالا Odefano Waitawa OMN YouTube rat hordofuf subscribe goda. Akasumas fula Facebooki Oromia Media Network kan verified te like fi follow gotun OMN hordofu dandesu. Twitter ratis @OromiaMediaOMN argatu. Odefano Waitawa fi kulkulu OMN rat hordofa OMN ijafi gurra ummata.